السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا كينيا في دعوتوتا كينيا ورنو دعوتا جرتني هرقا برانكي أجائبا وين إسني كبتين وفي وان مغمرشيسو برانكين كمالون هنجتن اللي رياتيتو أبان مناشي dubartiin barbaadan jedha yeroo marallee na cinqaa jira waan ta'eef har'a isarratti farankii dalaguufanii hiriyaata yakuma akkuma agartan illee waamee waan maraa ittimee jira innama maallaqas siifan kennan jedhee jira mee maallaqa manni baasu dubartii akka inni miidhaa jiru ishiin sajjashiitiin hin agarti waan ta'eef hordoftoota keenyaaf daawwattoota keenya nu faana tura ishiin kun dhuftee jirti ishiin amma gorfaa geessee ishii dhoksaa inni amma dhufaa jira baqaam gammadee jira maaliifuu dubartii si qabadhee jira kottu jedhanii jira hordoftoota keenya amma inni dhufaa jira waan ta'eef kaameraa kiyya dhufkadhee ishii san manan geessaa isarraa amma barri nan banan manaa dhufaa jira waan ta'eef Malumat nafaana tura hordoftoota keenya dhiironni tokko warri tidaarii qabanii waan hin taane tidaarii namaa kun adda baa waan ta'eef asirraallee barumsa wayii fudhattu waan ta'eef amma nafaana tura gara kiyya dhufkadhee ishis gorfaa keessee deebi'aa nafaana tura. Hordoftoota keenyaa fi daawwattoota keenyaa akkuma kaameraa kiyya dhufkadhee jirutti ishis gorfaa dhoksee jira waan ta'eef abbaan manaa ishee kun amma dhufaa jira waan ta'eef kun kaameraa kiyya dhufkadhee jira akkuma agartan kana yoo isinitti tole laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna hordoftoota keenya amma dhufaa baarri raabaniyaaf daawwattoota keenya akkuma nu daawwattanitti nu faana tura kun amma ishis dhoksee jira abbaan haadha warraa isaa dhoksee jira hin nama dhufaa jira kisu hundumee na cinqa maaliifuu mangaditti illee yoo na argee bakka na argetti dubartii na barbaadinaan jechaa jira ani immoo faraankiin isarratti dalagu maali yoo naan jettan haadha manaa isaa fideetu mana dubartii si farge jedhee maallaqni naa kennu isinitti agarsiisaa nu faana daawwattu maaliifuu namni kun asirratti illee barumsa nama hundumaafuu taabeettanii kanaafuu waan kana qabadhee isin dhufee amma inni dhufaa jira kaameraa kiyya dhufkadhee jira like share comment gochuun dagatinaa amma waan mati qolfana tura. Waalaikum salam. Akkami naguma jirta? Naguma taa'e. Waan asirratti dalaguutu hin jirtu. Ayah kami. Naguma. Naga. Ayah kami dokter. Akami. Alhamdulillah. Nalaqamna. Mari bilbili ke cufaadha. Bilbilli kiyya ni turkis ta'uu danda'a manni keenya akkuma agartan beedruuma waan ta'eef giseen dhuma bilbilli kiyya dalaguun. Bara bilbilaan hajaata akkasitti malee ture. Ayyee. Hajaasan bilbilli kee cufaadha sitti himuu hin dandeenye. Ayyee. Ammaaf mee hajaa cimtuudha. Kanaaf qaamaan bira dhaqee waan kana itti himachuu qabaa. Yaada dhufe eessitti dhufe. Alhamdulillah mana si argadhee jira. Haadha guyyaa kamisaa gisee baay'ees manaan ba'anii bilbilli kiyya kanaaf cufaadha. Oona dhabee immoo ni turkiin hin dalagaa mee maaliif akkamitti na manni keessan kun beedruuma rakkisaadha. Rakkisaadha beedruuma. Hajaan akka ani ilaalutti hajaan baay'ee salphaadha yaada. Ayyee. Yoo si biratti waan guddaa ta'e hin beeku. Ayyee. Hajaan maa seeta amma Marta. Kana durallee waan tokko si himee ture hedduu sitti himaa ture. Karaa irratti illee si argu bilbilaanis yoo naa bilbilu. Yoo si bilbilu si himaa ture. Waan saniif kaamee wanti sun akkam waan san na argitee dubartii na barbaadee siin jedhaa ture kana dura. Qoya haadha manaa qabda hooti. Namni haadha manaa qabu. Dhiifa manaa godhi illee laabee. Haadha manaa tam qabda tam haati manaati. Hin qabda haadha manaa. Namni kun jechuudha. Haadha manaa qabu maal? Haadha armaan fuudhee aga yeroo baay'ee. Laa fuutee jirtan haadha manaa keessatti. Akkami beektan? Nan beeka maal kan hin beekne. Yoo ati haadha warraatu bira na fuutee hin beeku annaa barbaade siin jedhaa ture. Ani hin qabu haadha warraa. Haadha manaa qabda haa ta'u malee haadha manaa kiyyan jijjiiruu fedhee kanaafuu dhalaa biraa naa barbaade jettee ifa yoo naa himte ani dhalaan tokko amma na bira jirti walitti ani sin fida. Gini dhalaa sana bira toon deemiin jireenya kee wadafiita kee kan fuuldura jiru kan mee dhaabbadhuuti itti ilaali itoo jireenya kee hin diiguu. Abboo Marta dhageetta kana nurraanis kana warraan qabuuti naa barbaade siin haadha manaa qabu naa barbaade. Haadha manaa qabu. Lakkiin barbaadu jetta aadi nama biraatti kan nama barbaadu guute ani waan sitti abshiri siifan barbaade rakkoo naa barbaade. Haadha warraan qabu. Hin qabdu. Naa barbaade. Maallaqa hin qabda. Mallaqa waan barbaade na gaafadhu atummaan argina nama barbaade na gaafadhu mallaqa sii kenna mallaqaaf hin qabin atummaan na argi. Wal gorsuu waanuma jiru bakka dogongoraatti dogongora keessan irraa ammuma hin beeku warra beekumsa naa kenne kan si gorsuu nan danda'a. Mee haati manaa kee kun maal sitti taate? Ishis gaafa fuutu jaalalumaan fuutee miti wayi giddiidhaan na fuudhisiin hin jenne mees maali dhalaa sina siraataan mataa gadi qabattee jiraattu hin feetanii kan biraa irratti barbaaduun kee kun mee maalumaaf kana naa himi haati manaa kee sirriittan beekaa nama gaariidha
nama ulfina namaa qabu. Mee kana booda mee maal ma barbaadde? Siif nama gaarii ta'uu dandeenya. Ayyee. Anaaf garuu nama gaarii. Laala siif nama gaariidha. Gaafa jalqaba siif ofii jaalattee dirqiinatti himu. Laa dubartiin. Anamma ta'u ofii jaaladhe fuudhuu barbaada naa barbaade kana irraa lafa kaa'e. Waan haraa irratti achi lafa kaa'e. Beekee beekuu baatte naa barbaada naa barbaade. Mallaqa ofeeti waan feete na gaafadhu. Ani waan feete sadii afur fuudhuu danda'a. Kanaaf isinis saatee isis jamaa siibu dhiirri jechuudha. Dubartii tokko ji'a lamaaf ji'a sadii wajjin naa teessan jechuudha. Amma toon dhalaa ani siifi duullee baadhee atamma haadha warraan qabu naan jette saa ani ginnan beeka haadha warraa kee kanas. Beek. Kanaafuu. Beek akka beetetti. San beekuu isii dhiisi. Naa barbaadi siin jedha. Isin dhiirri jechuudha. Naa barbaadi siin jedha. Naa barbaadda. Ani siin barbaada. Naa barbaadda. Kanas bareeda. Kana fedhame boo galatu. Kana kana sinasira ishii kana immoo amma fuutee jechuudha kan itti saabetti ishii kana fuutee kunis ji'a lamannaa teesse ishii kanas as gooteet maaliifuu atamma maallaqa keessanaa wanni taata malee jaalalaan kan jiraachaa jirtu. Namni tokko jaalala waan qaban daabboollee kan qaban waliin nyaateet namni kun waliin guddataati fi maallaqaan qabaa. Jaalaloonni baasii jiru. Ani kana dubartii si jaalala mallaqaan bitan. Jaalala mallaqaan bitan. Dogongorte kanarratti dogongorte. Isiin adeemtu duraa jaalattee natti himte isii ta'u haateetu. Isi ta'uu baatu haa deemtu. An yoo barbaadete amma fuudhatanallee yoo isiin akka jaaladhe na jaalattu wajjin jiraachuu baannaan alaatu laa deemtu. Isin dhiirri akkasuma waan taataniif rakkoo hin qabu. Meeqa dubartiinis rakkoo qabdi. Laa rakkoo hin qabnu eenyutu jecha sila kanaa jecha mana sana mana keetii kaatee mana kiyya fagoodha na bira dhufteef jecha sisin qaanessu maaliif Oromoon safuu beekti nama kana qaanessu hin barbaadu waan ta'eef egaa hamma kana sirraa barbaadu jaalattus jibbitus maallaqa gadi daabaasi waan mucayyoodhaan siif amansiisu jechuudha. Kana rakkoon qabaatiin ani jalqabumaa si himeetin mallaqni rakkoon qabu waan barbaade na gaafachuu dandeenya. Atummaan na arginaan waan barbaade na gaafadhu si kennaa. Amma na akka jirti ati maallaqa biyyeessa. Ana kan biyya yookaan xiqqoo si kennuu danda'a. Naa xiqqoo mana dubartii tokko biyya keenyatti dubartii tokko dhala naa fuudhan. Agafeetu naa dhala tokko naa fuudhan biyya keenyatti naa fuudhan maallaqa miliyaana. Kuni bar waan haasa'aa qofaa bar. Wanni kun boodatti waan ittiin isii haasofsiiftu qofaa bar sii galaafa. Hagam biyya agafeetu naa. Hin qaanfatiin dhiisi. Naa atumti yaadiitiin haa. Hin qaanfatiin. Basi kakalan itti naasee isin irraanfatiin. Hin qaanfatiin. Waan inni itti naasee waan akka kiyyaa waan inni ishiidhaa bilbile waa'ee bilbila xiyyaa hundumaa naasa'uu qaba. Mallaqa hin jira. Kan mana xiyyalee itti teessee leessa. Rabbiin nu kenne mallaqa alhamdulillah. Yoo Rabbiin nu kenne yoomiif ittiin hin bashannane ittiin hin fuune ittiin hin uffanne yoomiif. Qo'ee gudii kee argitan. Wallahi inni jira. Hin jiru. Hin jira wallahi. Kijibaan kun maallaqa iyyuu hin qabu gara koo dhalaa lama naa fedha. Amma na argita kaa amma na Amma gudii kee gadi atummaan waan jechisu yoo kana mallaqa birakati kunooti mallaqi. Sila gaasi sirra maqanii si gubuu dhabisu. Kunooti mallaqi. Tokko lama sadii afurii shanii jaha torba saddeet sagal kudhan kudha tokko kudha lama kudha sadii kudha afur kudha shan kudha jaha kudha torba kudha saddeet kudha sagal digdam. Digdami tokko, digdami lama, digdami sadii, digdami afur, digdami shan, digdami jaha, digdami torba, digdami saddeet, digdami sagal, soddom, digdami tokko, digdami lama, digdami sadii, digdami afur, digdami shan. Kana boodas waan si hanqatu yoo jiraatu na gaafadhu malee ni jira si kenna. Mallaqaa fi kun hin geessuun beektaa guyyaa lama kun guyyaa lama naan taatu. Mee isin wajjin haasa'an tarii booda akka isii fiddee laalla. Bas maallaqna asuma dadhabdee dhuftee fassii dhiise malee kun hin geessu. Mee ati ka taan booda siyaasumna akka isii fiddee ka jettee laalla. Ayyee amma dhaggeeffadhu obboleessa kiyyanii maallaqaamti kun nan ga'u gini beeki. Tamam kun nan geessu xiqqoodha kun amma kanan ittiin bilbilee kana caalan itti fixee haa ta'uu fi amma kaa mucayyoon amalaagaan sin gorsaa dhalaa mufachiisuun hin jiru. Sigalee ishii kanas amansiiftee booda kaas jettee yoo jaala isiiti akka malee isiiti sun rakkoo. Injo akka kaasii jijjiirtaa jechuudha. Jijjiiruun ni danda'ama. Amansiifadhu inni akkatti si ilaalanii abbaa maallaqaa abbaa manaa abbaa maalii jettaa inni akkatti si ilaalan waan maallaqallee qabdu sirriitti fakkaatu keessa namaa kan beeku rabbi ishii kanasis immoo sina siraataan amansiifadhu waan asitti na eeggadhu amma dhaqee si fide jechuudha. Jadi akan kita itu. Umar aku rindu sari kami kuna lihat sini masih tu lagi ada di sini ada budak is budak itu tasuk tinu budak dulu deh. Iya iya tak. Budak itu udah jadi sini. Budak itu sih. Budak nu kala tim. Budak kami sih dulu deh. Aman sih dah. Kita anjir tu. Mungkin jadi mal kaki yang hati cimba tu deh. Isi di suluh bu isi mal kaki yang hati cimba nah. Itu. Nama suci tu ni. Iya kah. Kau nasi deh. Hah? Lembar, mal.
eessaa dhufte? Eenyu si fidas? Mana si booda. Tawaasaan fanna sitti deemu jala kaatee jala ta'ee eenyu gad maal goota si? Maal si fidas? Maal nutti fide? Hojiin qabdu kun yaa jirtu nama jala. Maal? Ani mana namaa dhaqeetiin nama nagaa gaafachuu hin danda'u. Eessa dhufte? Maal eenyu si fide? Eenyu si fide? Dhamaatu asiin nama gala jettu gandatti. Waan asii mujjira. Maal namti situ kana guutuu nama. Na sobdanitti mallaqa kiyya narraa nyaatanii mallaqa kiyya nyaatanii naa fidi mallaqa kiyya. Fidi mallaqa hin beeku. Mallaqa kiyya fidi. Yookaan hin barbaadu. Mallaqa naa fidi. Mallaqa kiyya naa fidi. Maaliifuu Fidi mallaqa. akka lammata Ana isi wanti asitti ishitee olii galtanii irra dalaydanii isinirraa dalaganii isinirraa dalaganii waan ati narra dalaydi sirraa dalagam sirraa dalagam dubartiin fincaanii fillee gatiin badaa jettanii maraatanii maal sabban sinnan nyaata mallaqa kiyya fidi mallaqa Abummaa kana narra dalaydi waan kana guutuu narra dalaydi dubartiin akkana isin rabbi isin qajeelchina koo isin jallate na sobdee Franki maal? Franki namatti rakkuudhaaf maali? Ilma namaa asii sobdanitti waan akkana irra dalaydanii Franki maal? Hin beeku akkana namatti rakaa turte na daashe. Franki hin beeku maal Franki? Franki maal? Franki maal Franki? Maal Franki? Kaameera? Ban adaasan qannee abboora bisaasan isuun taloota. Wantoota keenyaa warri nu daawwataa jirtan kunoo akkanatti paraankii poompii dhoosu kana goonee jirra har'a obboleessi keenya baay'ee nurratti gaddee jira dhiifama nuuf godha isinis nu arrabsiinaa daraa rabbii maaliifuu innumaa quban qabu ani bishii walii galteen jirra waan ta'eef dhiifama gaafannaa obboleessa keenyas dhiifama nuuf godhi paraankii irratti dalaguu kiyyaatti quban qabdu waan ta'eef dhiifama nuuf godhi. Enggak, Ifam. Bulti tiya negara di daniti mana kiya wala kasi Ifam Piranki, mali Piranki. Enggak Ifam. Mali fu hordoftoota keenya daawwattoota keenya warri nu daawwatan bakka hundumatti bakka jirtan wanti kun nama hundumallee jireenya wanti balleessutu jira.